السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جيرتن كبجمتو طاف جالتم توني هردفتوني برسيسا روما في الحمد لله هني نغكوت نغاين كي هنجال الله هن كبجارا بك جيرتن مرس نغو داوت سان كي فيديو راكن كيسات وان اجايبا وان باي تو كوشن اجايبو نت نكرسيس وان ايغا جوالا بتتني كافتني جوالا كيسن رتي الالو ترتن هند وان جوالا كيسن رد دلدن هند حال اتباسو دندسن نسمبرسيس ايغا داوت سان كي يا وان كوني وان باي تو كو نما اجايبو چودا وان كنر را هند كيسنو اوفيغو قبدني چودا wanti kun waan baay'ee tokko nama saalfachiisu akkasuma hiccitii keessanillee guutumaan guututti alas hin jalaa baasuu danda'udha jechuudha. Kanaafuu of eeggannoo gochuu qabdani. Wanni kun jechuudha waan egaa jawaala keessan bittanii faayidamuu eegaltanii daladdan hunda waan isarratti sarchi godhaa turtan dur hunda jechuudha. Waan yaa'anii bilbila keessanirratti egaa bilbila kana faayidamuu eegaltanii wanni bilbila keessanirratti faayidamuu turtan hundinuu jechuudha hiccitiin keessan guutumaan guututti asitti walitti qabamee jira jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuu waan kana irraa of eeguu qabda jechuudha. Waan kana keessa hiccitii hedduutu jira jechuudha. Waa hedduutu namni waan garaagaraa ilaala jawaala irratti waa hedduutu jira jechuudha. Hiccitii garaagaraatu jawaala kana keessa jira jechuudha. Kanaafuu hundi keessan osoo hiccitiin kun ala isin hin bahin jechuudha. Haalaan nama isinitti agarsiisu waan kana ofirraa balleessuu qabdanii akkasuma ofirraa illee cufuu qabda jechuudha. Wanni hiccitiin gargaraadha wanni isin jawaala keessan irratti namaa waliin haasotan ta'e wanni isin jawaala keessan irratti ilaaltan ta'e wanni gargaraadha jechuudha. Wannummaan isin jawaala keessan irratti faayidamtan guutummaan guututti jechuudha. Akka jawaala keessan irratti googilii keessan keessatti akka isin jalaa hin sajjalamne jechuudha. Waan kana ofirraa balleessitanii akka amma booddaafillee hiccitiin keessan hundi as jalatti walitti qabamee isin jalaa googiliin hin sajjalle haala itti cufuu dandeessanii isin barsiisa. Egaa daawwattan kiyyaa waan kana hatattamaan jechuudha hundi keessanuu haala nama isinitti agarsiisu jechuudha. Ofirraa balleessuu qabdanii akkasuma hiccitii keessan guutummaan guututti akka googiliin hin sajjalle ofirraa cufuu qabdanii. Viidiyoo kana akka namni hundinuu argee irraa faayidamee waan kana ofirraa cufee irraa of eeguu laayik sheer godhaadha. Akkasuma waan bareedaa waan gaggaarii yeroo hunda isin fayyadan akka nuyillee isiniif maxxansu laayikii fi sheer gochuudhaan nu jajjabeessuu qabdanii. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawataa tan baga nagaan dhuftanichaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabiskiraayib godhachuun dagatinaadha. Yeroo sabiskiraayibii gootan barumsuun isarratti dabarsinu guyyaan guyyaan hin nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notifikeeshinii sana kiliik godhaadha. Achi booda ol ka jettoon rakkaa yaaddaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargaggeessa irraa faayidamu laayik godhaadha. Barumsaan garaadha isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan hin dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaana faana turaan hordofaan isin hin jira. Hayyee daawwattootaan kiyyaa egaa wanni kun jechuudha akkuma asirratti isinitti hime jechuudha waan baay'ee tokko nama rifachiisu waan baay'ee tokko nama gadsiisu jechuudha. Ani iyyuu yeroo arga jechuudha baay'ee tokkoon itti rifadhee itti gadde jechuudha. Maaliifii googiliin egaa isin jawaala bittanii waan isin jawaala keessanirratti ilaalaa turtan waan isin jawaala keessanirratti faayidamaa turtan iccitii garaagaraadha egaa of biratti sajjale wanni kun waan baay'ee tokko rakkina namarraa gahuu danda'u waan baay'ee tokko rakkina namatti fidu jechuudha. Kanaafuu viidiyoo irraa kana keessatti jechuudha haala. Hiccitii keessan kan garaagaraadha waan egaa jawaala keessan bitattanii faayidamuu turtan hunda waan jawaala keessan irratti ilaaltan kan googiliin sajjale haala itti ofirraa balleessuu dandeessanii fi akkasuma haala amma booda jechuudha hiccitii keessan hunda jechuudha akka googiliin of biratti seefiin goone isin jalaa hin sajjale jechuudha haala itti ofirraa cufuu dandeessanii isin agarsiisa jechuudha. Sangochuufis jechuudha jimeelii keessan irra galtan jechuudha jimeeliin kun yookaan bilbilli jimeelii hin qabne jiru jechuudha jimeelii keessan irra galtanii. Haala kanaan yeroo jimeelii keessan galtan jechuudha as piroofaayilii keessanitti yeroo tokkoof kiliikni gootanii achi booda as jalatti jechuudha mana juur googil akkaawunti kan jettu yuritiish irratti yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda haala kanaan asitti isin fide jechuudha yeroo haala kanaan asitti isin fide masarratti tarreessee isin fide jechuudha as olitti jechuudha daataa indes piraayiveetii kan jiru yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda haala kanaan yeroo asitti dhuftan jechuudha asirratti weeb aap aktiiviitii kan jiru yeroo tokkoof kiliikni gootu. Achiboota xiqqoo isaan eeggatu jechuudha. Achiboota xiqqoo isaan gadi deemtu as jalatti jechuudha manage all web app activities kan irratti yeroo tokkoof kiliikni gootu. Achiboota haala kanaan isin eegdee jechuudha. Daawwattoota kiyyaa akkuma asirratti jechuudha wanni kun jechuudha hiccitiin keessan guutuun wanni isin googil irratti sarchi gootan wanni egaa isin jawaala bitattanii faayidamuu eegaltanii jawaala keessan irratti ilaaluu turtan sarchi godhuu turtan. Hundu jechuudha asirra jira jechuudha asirratti sajjalamee isiniif ta'a jechuudha amma kana hunda haala itti ofirraa balleessuu dandeessanii fi akkasuma
amma booda akka googileen hiqitii keessan kana hunda hisajjaluu hin dandeenye haala itti godhuu dandeessanii isinitti agarsiisa jechuudha. Sangochuudhaafis jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa waan kana jechuudha isinummaa irra deemtanii waan kana dhugaa ta'uu sirriitti hubachuu dandeessan jechuudha. Fuula keessan dura jira jechuudha. Hundi keessanuu jawaala keessan irra galtanii waan kana hubachuu dandeessan jechuudha. Amma haala kamiin waan kana ofirraa hanna akkasuma haala kamiin waan kana akka booda googileen of biratti hin sajjallee ofirraa cufnaa jettanii yoo gaafatan jechuudha. Yeroo tokkoof of duubanii deebitu haala kanaani. Yeroo tokkoof haala kanaan yeroo deebisan jechuudha. As jalatti jechuudha choose on auto delete option kajoo irratti yeroo tokkoof filiikni gootanii achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha. Yeroo haala kanaan isinii fide asolitti gi'a 18 kajoo faanni jira jechuudha. Asirratti yeroo tokko akkasii irratti filiik gootanii achi booda haala kanaan isinii fida amma 36 kanarra kaa'atan jechuudha. Achi booda wanni gochuu qabdan as jalatti next filiik gootan. Achi booda xiqqoo obsaan eeggattu. Hayyee daawwattootaan kiyyaa achi booda as jalatti koonfirmii isinii fidaa koonfirmii filiik gootanii. Achi booda hundumaa balleessanii jechuudha. Kunuma akkuma asirratti argaa jirtaniin hundumaa balleessanii jira jechuudha. Waan kana yeroo hunda kottaatii waan kana keessatti sarchi godhaatii cheekii godhaa jechuudha isinii galee. Kanaaf waan kanarraa of eeguu qabdan jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu jechuudha. Waan kanarraa akka namni of eegu waan kana akka namni ofirraa balleessu jechuudha. Viidiyoo kana laayik sheer godhaadhaa naawo baay'ee biraan ga'aadhaa. Laayikii fi sheerii gochuun isiniin kaffashiisu jechuudha. Kanaafu viidiyoo kana laayik sheer godhaadhaa namaaf qoodaadhaan isiniin jaa. Egaa daawwattoon kiyyaa isin galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf hariiroo taasisan sabiskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadhaa. Akkasumas viidiyoo keenya kan namni baay'een argee karaa faatimu laayik sheer waliif godhaadhaa. Barumsa biroota nagootti deebinatti waan hordoftaniif galatoomu.